Amaanaan haati siinaan jedhan isinirra sin jira shi. Haatis kacarraatee gara gandaa kiraa deemanii. Hiitu laaltanii qaama yoo argitan malee isaarraan eessa mucaan kun jedhu maaliif yeroo namoonni tokko tokko hololessaartu. Wanni uumame uumame siidhaa Finfinnee ga'e, haatis kacarraatee gara gandaa kiraa deemanii. Mucaan immoo mucaa holollee irratti haasa'amu miti. Mucaa sabii waan bucuu wayiiti wallaahi tulaaltanii. Qaama yoo argitan malee isaarraan tarii yeroo viidiyoo hojjetu sana keessa galteedhuma hojjetaa turte moo hin jedhaa ture. Namni yeroo kana irratti argamu eessa mucaan kun jedhu maaliif yeroo sana nama guddaa fakkaatti isinii galee, yeroo viidiyoo hojjettee haadha koo naa baraara jettu sana nama guddaa fakkaatti. Namoonni tokko tokko hololessaartu. Dubbachuun barbaadu ture. Uummanni Oromoo garuu dhaga'uu qaba. Mucaan kun amaanaan ana qofatu hin ta'in, namoonni na jaallattan guutuun dhageessan. Namoonni na jaallattan guutuun amaanaan haati siinaan jedhan isinirra sin jira shi. Dhageessanii? Namoonni dhageessan, namoonni na jaallattan guutuun keessan amaanaan saarraa Mubaarak Musammaarra qofatu hin taane, anis dabarsee amaanaa isinitti kenneera. Akka carraa ta'ee biyya Saawudiidhaa yeroo dhuftu madaamittiin kadhatamtee, boo'amee kadhatamtee gara biyyaatti galtee turte. Dhageessanii, madaamitti boonyee namoonni hedduun, ana miti keessa hin jiru, namoonni hedduun saarraanis suusuunis ustaaznis namni danuun kadhatanii fi qaalitti adaraa dhattee haadha argitu haati dadhabdeetti jedhamee dhuftee, mucaa yeroo dhuftee kaatu ani hin deebi'uu jette, haatisii jalaa akiramte jennaan. Maaliif hin deebine jedheen namoota tokko tokkoon bilbilaa wal agarsiisaan ture. Ani hin deebi'u jettee boosse. Maaliif hin jedheeni. An sababii foozee koo hambifachuun iyyii mana sana nyaata malee taa'aa ture. Hojiin hin jiru jette. Hojiin hin jiru jette. Garuu immoo wanni haadha koo naa caalu hin jiru. Beela'ee deebodhee haadha koo hambifachuudha kaayyoon koo gatiiteef, sababiif foozee koo, foozee jechuun haadha isiiti, rabbi rahmataa godhuuf. Foozee koo hambifachuuf anni mana sana nyaata malee taa'aa ture malee natti tolee naan miti. Amma immoo erga foozeen koo nagattee deemte. Dhiisi baba, dhiisi, dhiisi, dhiisi baba, dhiisi jedhe, dhiisi. Fayyasanii erga haati koo gandaa kiraa deemte hin deebi'uu jette. Mucaan kun daa'ima. Yoo qaallittiin ilaa dhaggeeffadha, nama danutu edas waan ta'e gatiin dhaggeeffan. Yoo qaallittiin Saudii jirtu yoo mucaan kun hin deebine birrii siinuu kennaa jette, kennuudhaaf qophiidha. Anis ijoollee isinis irraan kafaltanuu mucaa kana. Birriin xalabaa ittiin dallaala kafalee suudiitti fudhadhe naa kafalaa yoo isin jette irraan kafaltanu, deebisuu suuditti mucaa kana. Adeebitu mucaa akkana jalaa jirtu haadha kootii jechaniyyii mana sana taa'e malee deebi'uun barbaadu jette mucaan. Ha? Dirqama deebi'uu qabda jettanii holola yeroo haasoftan sheemii isin hin qabu. Deebisuu hin danda'an amma. Mucaa kana waa goonaa jedhame hin godhamuun jedhe an. Namni rakkifaminii rakkoon qabu itti rakkadhaan jedhe. Itti rakkadhee fudhee dhufe. Isinii galee? Kanaaf wanti hin taane waan hin taane nama haasofsiisa. Mataa mucaas eenyu.